Nama namni hundi akka isin jaalanne hin beektu moo hin beektu mataa keeti. Sirriitti beeku. Ani wannan barbaadu nagaya mana keetiif, hawwaa ilmaan teetii fi jireenya keetiif, har'a sihiin har'a gartee muciyyoo tana wajjin rakkachaa jiru, sihiin har'a muciyyoo tana wajjin aarsaa kaffalaa jiru, bor ni arrabsamta, bor si salphisan, bor rakkoo gara garagaraatu sirra ga'a. Oromoon galata ilmi namaa dalage osoo haasoyte dheengadda haasawu. Oromoon sihii akkatti muciyyoo tana qabdee sihii akkanatti wajjin taa'aa jirtu tana bor waan biraa sirra kaayanii, osoo mucayyoon tun fudhaa jirtu ati jettu, yoo mucayyoon tun mana keetti waa taate rakkoo adda addaatu sirra gayaa. Oromoo nama kenna jazaa ooluun nama ofiiti. Jazaa gaafa ooltu rabbumaa jecha yoo oolte malee, taateen si duubaan dhufuuf waan boriif taan siin jedhamu kana hundaayyuu gartee ofirratti beekuudha qabda. Amma immoo yoo mucayyoon tun waa taate, pointiin nas beesiiti. Pointiin nas beesiiti. Edana gargaarsifamte taanaan, yoo bor mucayyoo tana fuutanii mucayyoo harkaan ofitti deemtu, akkamitti eeyida, obboleetti? Mee gaafis gaafadha. Akkamitti eeyidee mana kee keettaati? Mee akkam goota? Rabbii sodaadhu. Osoo mucayyoon tun ufajjeefte mana kee kanatti itti gaafatamaan nasbee mucayyoo tanaa si intala kumaa taate moo hin taane? Gurbaa nagayaan dalagu. Alhamdulillah, Rabbi akka namaati miti, akka kennaa miti, akka ofii ilaalee nu oolcha malee. Kanaaf ammarraa eegaltanii, eedanarraa eegaltanii, Dooktor Asliif haatti kennaati. Wannummaan isiin sii dabaltuu fi wanni isiin sii buuftu jira. Yoo baasii itti baafte malee quuftutti. Baasii itti baasa malee dubartiin biyya kana akkam nama fayyaddi, atuu hin beeka. Biyya kana nama waliin jiraatu. Anama fakkeenyaaf. Galgala ofirraa buusa, obboleetti. Edana waraqaallee bakkuma biraatti haa dalagattu. Okay? Waraqaallee bakkuma biraatti haa dalagattu. Birrii illee gartee ofirraa fageessa. Birrii isii guuramu maatii isii irratti haa guuramu. Maqaa qeerrootti akka hin dhiyaanne. Kuni afaan Oromoo kaan isinitti himuun. Yoo wal dhageessan. Beedrumayyuu kaasaa irratti maallaqa qeerroo irratti haa guuramu jenna. An qeerroon maallaqa illee hin barbaadu, maallaqa wal arguu hin barbaadu. An mucayyoo tana gargaaruuf ofitti fuudhe malee maallaqa si akkana irratti guuran hin fedhu. Maallaqa kan kee haadha abbaa maatii kan keeti biyyatti guuradhu jedhee, isiinuu maallaqa biyyatti qopheeffachuu jirti nama. Nu maallaqa keessa hin gallullee, harkallee hin qabnullee. Wanti nuti goone qofti tokko yoo jiraate, mucayyoon tun nama dhala namaati, hin rakkatte. Namni 36,000 taa'ee ilaalu sun nama fala itti godhu dhabee jennaani, mucayyoo tana rakkoo keessaa baasa jedhee rakkoo kana keessa seene qeerroon. Mucayyoo tana ajandama kanaayyuu waan hordofaru tokko quba hin qabu, natu ta bira taa'ee ajandaa kana bakka meeshaa finnee meeshaa wayii namaa geessinee deebina. Osoo meeshaa san namaa geessinee deebinu, ajandaan kun osuma laalaa deemu, osuma laalaa deemu, qeerrootti dawwalan. Qeerroon achi booda hin seenee, gaafa seeneetiin jedhu mucayyoo kana fuudhee akkasitti mushawwara ofii maallaqa 2000 itti kaffalee fide. Fidee mana keessa godhate. Mana keessa ka godheeni qeerroo nama miidiyaatiilleedha, nama miidiyaatiillee miti. Miidiyaa guyyaa gaaf jalqaba isin dhuftee gargaaruu barbaadan gargaaraa jedhee fide malee, qeerroo achi mucattii tana achi as viidiyoo waliin waraabe, viidiyoo waliin hojjete argitanii beektanii? Anaa mucayyoo tana fidee live waliin seenee yookaan viidiyoo akka fedhetti irraa dalagee waliin hojjedhee dalagaa kee ittiin beeksifadhe argitanii beektanii? Kalaas, yaani nuti namummaa itti gargaarra. Namummaa nama waan taateef gargaaramuu qabdu, waan taateef qofa gargaara. Miidiyaa barbaadaa, TikTokii seenuu barbaada jennaan, haga gargaarsi kee godhamuuf hin seenin waan jedhaniifi dhuftee diittaan faana, diittaa faana jechuun ana faana iyyuu hin taphanne. Bakka dabbaramtee isiin boottee bakka shirri jettee jennaan, kalaas, diittaa biratti diittaa ofii bira seenteen achi achitti diittaalleen ofii isaatti seenaa, anis ofii kiyyaa seenaa. Hanqina beeksisaa hin qabnu, hanqina maalii hin qabnu. Osoo barbaanne famous baay'eetu as keessa jira. Kaa'e koottaa nu beeksisaa, guyyaa takka nama takka beeksisaa bilbilannee hin beeknu. Hatta Kingi Kamaal Abdallaa faamiliidha. Nuuf faamilii akka maatiiti. Guyyaa takka suuqa keenya beeksisa goosifannee beekna argitanii beektanii? Namni as umuraaf dhufu, sheekonni olomaayoonni nu bira hin dhufne hin jirtu. Suuqa keenya namni nutti hin gorre hin jiru. Guyyama takka olomaayoota seeraan beeksisa irraa godhan argitanii beektanii? Fakkeenya, jaarsa duubaan deemu san ka Itoophiyaa irraa as finneet hin jenne sani finnee suuqa keenya teennee live galchinee beena. Yoo umuraa dhufan malee, achii booda odoo barbaanne, odoo information barbaanne, ka ittiin dalagachuu qabnu jaarsa san ture bareechinee. Wallaahi, nu information hin barbaannu. Rabbi ammoo gaafa si kaasa jedhe, gaafa si duroomsa jedhe, odoo biqiltuu takka osoo namni nu mataa keessa gammurtu murtu, didaatuma ol kaati, didaatuma ol kaati. Nu ajandaa hin barbaannu. Nama ajandaatillee miti, nama dalagaati. Ajandaa barbaannee osoo hin taane, namni nama waan ta'eef gargaaramuu qaba. Waan ta'eef nama gargaara. Nurraallee hafeetii miti kan nama gargaaru. Carraa xiqqoo wayii isaan irra qabna. Carraa xiqqoo sanitti namni keenya biyya ormaa kana keessa rakkachuu hin qabu jenneeti. Wanta ittiin nama gargaaru kan haatiif abbaan keenya qabaatanii guutee fi miti haadha abbaa keenya. Garuu ammootu nama waan ta'eef, nama waan ta'eef namni nu bira hin rakkatu jechuu barbaanneeti. Mucayyoo addaan rabbumatu nu baase malee akkasiitiif hin oolu. Osoo har'a mucayyoon tun waa taatee jiraatte, ilmoo tiyya ta ji'a 5 qaba, anuu deettuudha. Daa'ima tiyya sanirraa qabame. Tun waggaa takkaaf ji'a 5 maal na jalaa ta'an? Ijoolleen mana kiyya kana keessa teettu, ijoollee hundi isaanii warra haadha daa'immaniiti. Mucayyoo amma na bira hojjetu sana, wallahi, kiingin naa fide, ji'a 6 moo 7 akkas na bira turteerti. Yaani kunneen hunduu nama haadha ilmaaniiti. Maatii kana hunda na jalaa balleessite. Maatii nagaan gammachuu waliin jiraannu akkasi boorofne. Alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin akka namaa miti. Amma maali nu fuute yeroo kana isin? Shaarbii nu fuute. Hammaamatti moo? Hammaamaa miti, mana keessa balkoona ala alarra balkoona baateeti barandaarra ufuute. Shaarbii ta'e malee osoo silkii wannaa ta'e of ajjeeftee barra. Wallahi, of ajjeefteerti. Sadiitu ganaa qofaatee jettee rabbituu dhabama godhuuf Clorox naa bitii konnaan jette ijoollee mana keessa jirtu. Clorox kalee daammi ijoollee hin binne. Adhallee Clorox na gaafatan. Subhaanallah, wama harka na hidhe wallaali hin binne. Osoo Clorox mana keessa jiraate, wallahi, dhuddee xaaxaa na geessite. Clorox biti naan jedha, hin binne adha mana keessatti. Salphina meeqa salphadhee oole? Odoo bitee jiraadhe dhuddee iyyuu. Amma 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 waan falaa dubbadha. Hawwi, amma fala fala kee. Qeerroon nama hojiitti ala oolaami. Qeerroo nama reef kana dhufe, anama falamee waan dubbadhu hin qabu. Qeerroo amma sa'a ammaa kana dhufe, ani ofirraa aaree dubbadha, ilmaan tiyyaaf dubbadha. An keerii dalagadhee sharriin natti hin dhuftu jedhee, kunoo miidiyaa akkuma asirra dubbatu sana lafatti illee na dubbata. Qeerroo, mucayyoo tana ofirraa baas. Nama dhiiraa kana itti dubbattee caqacattee maal jechuun si hin mijaa'u. Jecha takka yoo kan lamaa ol itti dubbachuu sitti hin tolu. Itti dubbattee miti, dhiiste biraa deemta. Anammoo aaree aarii kiyya asirratti dubbachuu jira. Yaani namni ammoo isuma akkanatti nu faana akkana gubannee, faana akkana taanee, faana akkana rakkannu kana, wallaahi, waan faayidaa irra barbaannu se business ittiin beeksifannu takka hin qabnu. Alhamdulillah rabbil alamin, rakkoo beeksisa hin qabnu. Adha maalitti maalitti, wallaahi, maalitti ilmaan tiyyarraa qabamee oola? Akka inni adha qoosu kanaa miti bar. Qeerroon amma maal jedhe Osoo waan kana? mucayyoon tun akka ufuute mana kiyya keessatti duutee jiraatte, osoo lubbuun isii baatee jiraatte, adha ummanni Oromoo ragaa nuuf ba'u miti, ragaa nutti ba sagalame isii dheengadda maqaa kijibaatiin namni qeerroo lafatti beeku hattan seerri imbaasii seeraan beekte, ambaasaaddarri mata ambaasaaddarri Tullu Xaafoon beeku qeerroo, odoo kunniin hundi isa beeku, ragaa akkasii kijibame namni tokko tokko, namni qeerroo hin beekne waan akkasii dubbate. Akkasitti osoo adda mucayyoon tun lubbuun isii, rabbi hin goone, alhamdulillah, rabbi nu oolche, mana kana keessatti akka ufuuteen baatee jiraatte, Oromoo isinumatu ragaa nutti ba'a. Oromoo isinumatu maqaa nu balleessa. Oromoo isinumatu kaleessa akkas nu goote nuun jedha. Wallaahi, isin jalaa garam gara dhannu hin qabnu. Amma Ani ofirraa waan ba'a. biraatti hin goone. Qoy, amma amma maal jechaa jiru beekta? Mana wayiitti argee. Ayyee. Harruma booda yoo ofirraa baaste maal rakkoo qaba, hawwi? Amma isaanitti yoo Anamma wanti anamma miidiyaa kiyya baradhee banadhee gadi ba'ee fi gargaarsa isiillee qaraa nu ofirratti hin barbaannu, alumasi haa gargaaran, birrii wal arguu hin barbaannu jenneerra. Mucattii haa gargaaranii. Eega gargaaranii, akkuma gargaaranii Sa'ama san mee akkuma gargaarsi isii xumurameen yookiin naan akkuma gargaarsi isii godhame odoon godhaminiin duratti mucayyoo tana qeerroo biraa baafna jedhanii qeerroo biraa akka baasan barbaade. Qeerroon ammootu nama waan jecha nama tanatti herreeguu miti. Nama waan sammuun isaatti yaade qofa godha. Fuudhanii ilaa ilaa. Ana Nuti mucayyoo tana sa'aatii ammaa kana osoo qeerroon natti eeyyame fuudhee imbaasii geessa. Wallaahi laaziim osoo qeerroon na eeyyame, osoo aangoo wayii of keessaa qabaadhe, mucayyoo tana aangoon kiyya kiyyatu hin taane malee, odoo aangoon kiyya ta'e an reef tana imbaasii ofirraa geessa. Garuu ammoo hoo wallaahi dhiira abbaa